So leenca Amma kan irraa funaana deeme. Amma. Leenca kan deebi. Leenca maalii abaaboon guuraa ture, abaaboon koo qisaasii bakka sanitti. Leenci akka bishaanii roobaa jira. Dhugaati ababa giiftara sanu Oromoo miti, giiftara Arabaa kas hin beekne ilillii kan nuti leenca fudhachuu barbaadde rabbi siif haa kennu yaa Fatiyyee. Maaliif na sheeriin itti godha? Share itti godha. Yoo share godhe boo hin laalanii. Mee takka taphannee share godhadhu, share godhadhu. Mee yoo leenca sii kanan share godhadhu, si waliin taphadha. Nam meeqa follow goote ati? Biyaans nama 50, giiftara 50 godheera. 50 keessaa namni tokko dhufee iliilluma takka si haa kanan leenca miti. Tokko tokko joy jedhee ture adda level 49. Ati maaliif follow goote? Yoo follow godhe naa kenna ka arabni miskiinaa bara xaqqa godhee sii kennaa tuuta hin gaafatiin. Way Oromoodhaa kan messengeraa fi miira keessa galee namaa kennu miskiinaa bar jarri. Ati jechuun osoo siif hin kennin just deemtee immoo follow goote, naaf kenna jettee follow goote. Yaa hin taphataarti, qaallittiin hin taphataarti, 20,000 nama 20,000 wayi ilaalaa jira. Normal taphaga, normalidha, qaxaroo gamii miti. Inuma roobsa xaqqan godha follow. Inuma roobsa xaqqan godha follow. Qabadhee qabadhee gaafa gitti qabadhee qabadhee. Ayyee. Miin ilaallaka. Kiir jedhama tokko akka bishaanii kenna. Kiir. Maqaan isaa Kiir jettisi. Kiir, thank you Kiir. Atuun dhufee maal? Kiir jedhaan mana keessa fiiga Oromoo. Kiir. Deemi deeminaan kennin, deeminaan kennin, bishaan hin barbaadu abaaboo kee. Hay Fatiyee. Garaa na qollaa, garaa na dhukkubsitee. Kiir wayi kiir maanna kiir bannaatu. Wallaahi Kiir. Thank you Kiir jette akkata. Kiir. Kan jetti bar keenyaa seetee. Gizee akka jettu namichi dabale miira keessa gale. Kiir jette dabale. Wallaahi loon ta ta. Bismillah. Atis laaltee laaltee deebistee follow goote. Anis Inna akkasitti jeetti. Achi qoy waan adii takka waan akka fardaa wayis Thank you so much, Kuku. Thank you. Kun godha. Galatoomi. Ay Fatiyyee. Atiin tun bar miskiina. Atuu amma dhufee kiirmaatu dhufee wallaahi leenca koo tokko kana naa guutaa. Dabalee deemaayyuu 10 naa kennuun isaan oolu. Akkamitti beektee kakatta? Naa kennaa, hin kenna, hin kenna, manuma joy godhe. Manuma joy godhe hin kenna. Thank you so much. Ay Fatiyyee. Annaa duba hin dhufne amma hin dhufne miti kunoo. Share itti gochuudha ammoo maqaan Arabiffaan natti ulfaata barreessuun. Qoy amma gizeen ba'u barbaadee onnee diimtutti ergaa, achii booda akkanaa mijaa'u share itti godhachuudha. Ay Fatiyyee. Miskiina biraati. Adabbii qaba. Waawwa. Sina dabaa. Ee. Giiftarri akkasitti namaa kennaa yoo adabame malee hin deema. No, namni naa kana jiru dirqama nama akkasiiti miti. Fatii. Arani dadhabee ni beektaa, haasa'uu hin dandeenye. Sagaleen kiyyaa waan jijjiiramame. Anuu akkas naa qalashallashaatiin mana keessa qobaan taa'a. Bakka itti bilbilu hundi namni hundinuu miira keessa jira, bilbila haasa'aa jira. Yoon ba'e eenyu abbaa kiyyaa wajjin bilbila haasa'aatti taa'aa jira malee. Silaa live irraan ba'a. Jirtu miciyyoon tan teessuun ta'uun 10 kafaltuuf. Isiin ganama dhufti barka sarratanyaan kiyya ganama dhufti kan hanga isiin dhuftutti rafuu hin danda'u. Ganama dhuftee galgala deemti. Oo, si biran bultu? No, nan bulchu an sarratanyaa mana kiyya hin bulchu. Okay, maaliif hin bulchine? La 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 la. Maaliif nan sodaadha an si galee. Waan hin maallaqa qabuuf diqqoo firootiin sii waamtee ol galchitee yoo na ajjeesiste maaltu beekama si galee. Waan akkana hin daffariin atu waan akkana. Maallaqa hanga qarshii meeqaa ni qabda sila? Wallaahi hedduun qaba akkana jedhee. Wallaahi jettii isa tiyyaan. No, wallaa maal taate wallaahi nan qaba maaliif hin qabne. Atu maallaqa hin qabaanne iyyuu fayyaan koo harki koof miilli koo iyyuu maallaqa caala. Fatiyee. Si galee sarraatanyaan kiyyaanii ji'atti 10,000 nan kennaa fi guyyaatti immoo 3,000 nan kenna. Kanaaf nyaata fudhattee deemti. Yoo feete ni nyaatti, yoo feete mooliidhaan xalabaaf nyaata isii. Samiiraa Mubee iyyuu argiteetti. Ati qarshii 10,000 Boorsaa kana nin kennaa fi boorsaan hin barbaanne huccuun hin barbaanne kanatti kennee meeshaa Habiibtii maxmaxa maal gootaa geema taphattaree firraa dhiisi geema firraa deemree madaam Fatiyaa geema firraa dhiisi anaa taphatanan biraatti waliin deem madaam Fatiyaa maal gootaa teessee ilillii lakkooytaree firraa deem gaa madaam. Ayyoomin ililli lakka anaa ililli naa kennaa jedhu dhageesse an taaptaabiidhaafi malee koo an giiftiidhaafi miti kan hin taa'aa jiru bareeddu. Sarraatanyaan qaba ubii. Innaa kanaafuu amma hanga isiin dhuftutti nan taa'a sarratanyaan kiyya ganama sa'a tamaniyaatti ni dhufti achiin an ol galee qollafadhee nan rafaa gizeen ka'u mana caddaatee tottolchitee maal jettee kophee walawwaltee hammaama dhiqxee maxmaqa dhiqxee baqaan teessii inda'uum irra caalaan ni rafti. Zuuriitti fixxe isiin. Sa'a tamaniyaatti eegaltee zuuriitti fixxe hanga asrii ni rafti gizeen an ka'u. Doolaara meeqa? Eh? Doolaara meeqa? Doolaara 7,000. No, doolaara 700, doolaara 700. Lakkoofsan harkaa bade. Doolaara 700n kennaaf. 10,000 biyya kana doolaara 700 ta'a. Hin beeku ani isaaba isaa gizee takka takka maallaqni waan narra ba'uuf. Ani abaaboo isin hin kadhanne Oromoo wallaahi naan kennin naan barbaadu an qisaasa nama rakkateef kennaa deemaati. Kottaa naa kannaa guys. Kottaa naa kannaa. አረ ሙድሽ ከባድ ነው ጀቃለች። Kottaa naa kannaa. Deemaa kennaa himaa kennaa. Ani akka abaaboo takka naan kennine. Leenca kanaayyuu anaaf galii hin galu nama biraatiifan taphata kadhataara leencicha. Gizee si ilaalan garuu nama hojjechuu qabdu miti. Dhiisee amma waan biraan jiran. Jedhi jedhi jettee jedhi jettee fixadhu. Eebedii. Kan si ajaa'ibu ani hin tuffadhu sarraatanyaa kiyyaa wajjin hin nyaadha nyaata. Takkaa qobaan nyaattu. 10,000n kennaaf TPD 3,000n kennaaf maashaallah rabbi sifaa godhu. Amiin. Amiin. Duba kaameeraa ulaa dura godhadhu gaa akka namni amma Nin qaba yaa nin qaba, kaameeraa nin qaba, mana keessaa kaameeraan ni jira. Waan cabsineef. Ammaama keessa ni jira, maxbaqa keessa, kichinii keessa ni jira, saalaa ni jira, manyitaa ni jira, waan isin hojjettu hunda. Nu garsiisime, mana kee nu garsiisin ilaalla. Reefin itti qodaa bibbitaadha garuu. Okay. Yene ቆንጆ habibi galbi, thank you. Mootii koo mootiidhaa barati mangistii namaa. Sun bakka keessumaan ittiin galu corridor jedhama laal. Qoy. Iddoon walkiin godhame. Kuni kophee kiyyaa. Kophee tana eessatti hin beekasa? Maal? Kan namaati wallaahi laazim kiyyaa maa keessatti hin beekaa galachi hin beekaa. Kopheen an keewwadhu namni takka hin ta'uuf kana beeki. Akkanatti gala namni ilaale. Kunooti. Amma baxabbaxeen ka'ee ganama dhuftee qajeelchite jechuudha. Kun eessa? Saalooniidha inni amman si agarsiise. Kun immoo kichiniidha. Madaan Fatihaa kun mana hojjettuu teetitti moo mana keeti? Qoy egaa laali egaa kun kan zibaalaati kun. Kun immoo kan siiti isa uffattee ittiin dalagdu sarratanyaan. Okay. Kun shinti beetiidha. Minxaafiin illee gos tokkodha. Ameerikaa irraa dhufe. Ayyee. Alhamdulillah jee. Namni akka maakii bartaa'ee si dhaggeeffatu hin jiru. Ejiba. Ilaali ammas kun immoo magaazina, kun magaazina kun magaazina maxaragaa taa'a. Waan takka takka waan gatamu sun waan gatamu achi taa'a. Manni siree hoo, manni ribaa? Siree ammallee hin galchine, mana haaraadha. Siree ni galchina qo'eessa agarsiisa. Kinooti gaa bakki hin ciisu bakka kana. Salbaajiidha kuni. Madaam. Boorsaadha kun boorsaa. Madaam, bikkee amma ciistu bikkee sun bikkaatti jiraftu? Kun immoo bakka isa huccuu kan sireeti garuu kan biraa bitama. Bakka kana hin ciisa. Maali nama kofalchiisaa tujjaarummaan koo? Dahabaan hojjetame, rakabootiin kun dahabaan hojjetame. Wayni obsa kiyya. Hayyee, dahabaan hojjetame. Yes. Dahabaa isa kan Saudii moo kan Masrii? Kan Saudiitiin hojjetame, dahaba Saudiitiin hojjetame rakabootiin kiyya. By the way, meeshaan kiyya hundi ganaa dhufa. Gaafa dhufu doolaabiin kiyya iyyuu kan dahabaan hojjetame. Sireen kiyya kan dahabaan hojjetame.